Doktora onneedhaa kalee wal'aanuu hin danda'u. Har'a immoo maqaan isaa hundi asirra dhufteeti jirtu. Faasiisaa. Kunoolaa. Hazakkoodha. Eegaa barreessineeti. Miciyyoon san si dura liqimsumaaf ta'e siyaaf mi'a. Gurras. Miiciyyummaan san si dura haa liqimsitu. Guyyuma tokko haraamitti illee taatu wal haa liqimsanii. Caalaa. Yeroo tana hin jiini. Duraanis isaa caalaatis haa garaan barbaadu. Dhiigee ilkee irraa yaa'u qofaan barbaadu jira. Dhiiga eenyurraa? Taariika isaanii fidanii fiduu deema hordoftootaa fi daawwattootaa. Dhiiga Dhiiga isaa kan ilkee kana qofaan barbaadu jiru waan biroo barbaadutti jiru zakkoo. Ilkee isaarraa dhiiga waraabu. Dhiiga ilkee isaa kana qofa. Ani sitti hin dhagaa dhaggeeffatu sitti itti naqee maaliin itti naqabu. Ani waliin na haafattee miti Maarree. juwaati itti haasii itti maal godhii haasii. Kontaraanga qatachuu qatachee ukkaa booda maal ta'a? Lakkisee lafa kaan ni qabbanaa. Ni qabbanaa mira itti naqin jedhe kontara. Gaba. If warees. Addaa if kot. Waraqaan irra naa dhufte juwaatee markaza kaayatii waraqaa si garsiisu jira gaa. Dhumattee jirti waraqaan. Akkanaati. Koo akkas hin jenne. Yaa boo uummata yoo ati fayyaa dhabdees haaree fayyaa biroo laalamma eegaan uummata kanaa wajji olii hidhame gartanii mi sokorri na qabe taqxee na qabde. Eegan hojii walitti hidhamte. Waa sirraa gabbuute. Maaliif juwaateetti naa hidhame waan mataa akkana kana nama godhu sanii na dhufuu deema maganaa. Furmaate. Ati gaa eega gartee furmaatee taate beekti. Furmaanni waa hundaa si Naaf harka dhufu jira. rabbiin naaf hidha. Si galte ulfi waa hundaati. Ay sakata kaa'umaayyee maal ammoo caalaa Arra? darareni. Kottu mees. Kottu. Arra dawaa zakkoodha. Ta yeroo dheertuu itti nuun dhibaa ture. Ammas baasee baasee. Ammaas baafte. Ammas baasee. Ah. Amma isa wani maal qofaan barbaada. Ani shakkiin qabaa akkuma abbaa isaa akkuma abbaa juwaadee dhaleetii fi akkuma gartee haati isaanii waa walis fidduu waa abbaan tokko dhaluu waa akkanumatti Anuu ni lafa shakkee. harkatanii Ni shakkee. shakkittiin jira. Ati waan akkanaa naa seenka. Ni naasa. Anuu ni shakke dhugaa rabbi. Aboon irraa usaa. Boo nama hedduun na gaafate usfa. Aboon irraa usaa. Jawaatii keessi dhagee akkam jetta? Haa dhagee. Jawaadin haa dhagee ufa. Maal nu godhe jawaadin? Dhuguma zakkoon obboleessi jawaadeetii dhuguma. Aboo jallaa. Haadha takkaa fi Garaa saara buqqee. Boo haadha takkaa fi abbaa takkaa dhalee kan shakkiidha qabne gadi baddaa ottoonni nu. Amma dhiiga ilkee sana. Antan isin wajjin hin jiru. Ati nu wajjin hin jiru sodaa qabdaa mana si galchuu deema. Sodaa miti. Mana si galchuu deema. Laa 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 ilmoon gadi ollatti ni baati jedhanii fitti. Ilmoon gadi olattis bahuu miti. Dollaa Aboo garaa naadhaa saara buqqeeti jallas Aboo akkasiin irraa Warri baadiyyaa gara laafaa mee dhaggeeffadhaa nama. Warri baadiyyaa gara laafaa. Haati Jawaadii ture akka magaala gabbuutatti yoo dindiila jalaa isaanii yoo agarte uka kaayatteeti kan naa rabbii jettee daakuu cinaa kaayattee Aboo fitti. silaa jawaatii inni dhagaya guyya tokkollee. Oo. Kami dhage ayiliman. Ati odeeffannoo tana wayirra geesse malee biraatti Lakkii lafaan kaa'u. wali wayirra hin geenye. Dhiiga ilkee sana amma bakka anti barbaaduufu. Na duran dhaabbatu silaa hogizeen ittichi deeme harkinis na hollata. Namaa si dhaame. Waan ajaa'ibaa nu fideera. Salmaan hin dhadhaame. Addaa baasuuf Salmaan hin dhadhaame. Laatu. Hanga kana qorannaan isaa gizee bakka geesse faasa godhuu miti. Si godhuun godhuu taatee jirti. Waraqaan jiru bilisa ilmoon Ay duba akka saatu gaa faasii ajaa'ibaa qopheessee Waan waa. ajaa'ibaa fideera. Qopheessee hin jiru. Guyyaas Atis baqaa kollee taatu suma godheetiin dhiiga ilkee sun si faasa. isiin amaliyaatan feetusi. Isiin ammoo amaliyaanis isiin amma dura kariinaa birallee geessuun hin geenye akkanumaan isaan biraan ga'a. Inni immoo uummata hindii biratti ol kutee bara. Himiyaan amma dura kariinaa birallee dhaquun geenye. Maaliin sii godha gaa sila ammatti dhayte qaccee taraa takka tokko tannaan amaliyaa nagiyaan taata. Har'a isii maaltu gottee caalaa isii yaadachiise. Caalaa hojii sii yaadachiise. Mee asirraa maaltu isinii gala isin hogguu kana yaaddan kana amma hunda haasa'u hin beekte. Hogguu kana yaaddan kana yaadni isaanii maal isinii fakkaata mee isin? Yaadni isaanii Maal yaadaniiti? Dubbii kana duuba maaltu jira? Addaan baafnuu janiiti bara. Yookaan maal nyaachuu deeman tana jidduutti isaan? As jidduutti maal nyaachuu deemanii? Maal yaadaniiti? Waan nyaachuu hanga suma nyaachuu yaa malee waan biroo maal godhu yaa galgala galgala tokko amma mallaas baaftee jirta amma Maaliin? kunis taatee jirta dubra dubraan mana keenya kana jira dubra dubri kun jajjaalachuu eegalee jira. Maaliin dheengadde irra buusisiin jaami irra buusu deemtisiin. Dhaabi afaan kee malee qabi dhaabi irra buusi jechaa Irra buusa, irra buusa, Maammeen irra buusa. jaalalti ajaa'ibaati qabee jira irra buusi. Soogidda Irraa seensa. lafa kaa'i numa jira. Ay bilaan dhaabbattee gurbaa kanaaf barbaadaa gurbaan naa dhufu qabu goote irra buusuu deemti. Miciyyoo hangaatu akkasii hangaatu sanii isa bira dhufe. Takkasii takkanaa sanii miti. Warra baadiyyaa keessa guddate sanii miti. Miciyyoon dheengadda harka isa qabatee akkasii waliin qash. Dhimma kana maa kaafte dubbii tana dubbachuu Haa kaasu waa maraattee darsaa miti. Zeeran jiir mataa dhadhaallee hin jiru namus dhadhaallee mataarra nama kan jiru obboleeyyan keetillee akkumatu sii kana seenanitti hafanii si harkanii ban namni hundinuu sirraa dheeyse. Caalaan bakka harkatee siin jangaa waan hin qabu si tabbee harkateeti. Mee yaan talgaa akkasi godhu taa'uufi ilmaan nagiyumaa yoo farraa agartee jibbitees abbaa deebisi. Yommuu wanni inni eenyu caalaan galfachuu fedhettes manguddummaa duraan dursee na kooka. Kanatti maal taate rakkoo maal qaba jetteeti yoo na dhufte. Ee dhufanii namni tokko harka kennachuun ifuma jira. Harka kennachuunis waan jiraate amma biyya ta'e gaaf Akkama tokko tuftee harka kan nuti malee akka kan seenin. gaaf tokko Way kan ajaa'iba qabdaa. dhageesse siimu buttichaa fi namaatiitu kara wali dhufee jira. Buttichinii fi namtichaa wali utaalee jira. Hogguu wali utaale namtichi ka'ee butticha lafa darbee jira. Biyya teenya ganamarraa ka'anii itti kannisaa biyya teenya namarraa ka'anii. Narraa ka'ii jeen. Narraa ka'ii jeen. Akkasitti irraa ka'e haa namtichi. Allagaa kunoo. Buttichi noo. Buttichi hogguu lafa darbe. An biyya teenyatti nama lafa darban namuma nyaachuu beekanii. Sumaan nyaadhaa jeen namumaan nyaadhaa. Akkasi nyaatee. Oo, maa itti kansa. Ammoo kajazaa namaa beekurraa ka'e. Sun Kazajaa namaa beekurraa ka'e. Kazajaa namaa hin beekne nyaatee ka'e. Waan si ilaala. Kazajaa namaa beeku. Isiin caalaa nyaattee ka'uu deemti. Isiin caalaa liqimsitee ka'uu deemti. Miciyyoon san si dura liqimsumaaf ta'e si yaatu mi'a. Gurra si Michiyyummaan san si dura haa liqimsitu. Guyyuma tokko haraamitti illee taatu wal haa liqimsanii. Caalaa Yeroo tana jiiniis. Duraanis isaati caalaati isaa garaan guddatu. Caalaan bar bakka dhabee taa'u jiretti fakkaatti. Maal bakka dhabe isii bakka dhabe. Isii bakka dhabee taa'u jira. Guyyaa tokko liqimsumaaf taagaa carraan kee kun hanga ati ala jirtu kana inni waa wali coccoratee garaa kanaa fi fuula kanaan hojii diimee si Gurbaan bakka alaala akka caccalalaa jiru. Sitti Fakkii seete. Gurbaan caccalalaa jira. Petroola jijjiiratee waa hundi jijjiiratee. Akka miraa. Akkanuma taa'iiti caalaan bakka dur jira jii taa'i. Namni gartee har'a sii jees nyaadhamuus hin jiru. Hin jiru. Waan liqim gootu barbaadi ta biraa ta liqim gootu. Way dubbaa biyya teenyaa sanillee na jiraattee babbaqeessanii ulfa keessa facaasanii ulfata jiguruus godhanii liqimsanii maal taata caalaa akkasii liqimsuu deemtaan jirtu wannaati liqimsitu liqimfamee jira. Bakka harkatee jira barra. Ani sitti hin dhagaa dhaggeeffatu sitti itti ragadanii maaliin itti ragadanii ani wanni na haafattee miti ju'aati Maal- itti haasii itti maal godhii haasii. Wanta hanga qatachuu qatachee ukaa booda maal ta'a? Lakkisee lafa kaan ni qabbanaa. Ni qabbanaa mira itti naqin jedhee erga wanta. Yaa boo ummata yoo ati fayyaa dhabdees haaree fayyaa biroo laalamma eegaan ummata kanaa hojii hidhamte gartanii mi sokorri na qabe taqxii na qabde. Eegan hojii walitti hidhamte. Waa sirraa gabbuu. Maaliif juwaadii ati naa hidhamte waan mataa akkana kana nama godhu sanii na dhufu deeman magadaa. Laazim. Maaliif kaftahe yoo nana siin dubbadha siin na deebise yoo nana siin dubbadha siin na deebise. Zakko akka koontar qabbanaa hin tahini. Jaarsaa fi jaartii duraaniif si duratti ilmaan lama walitti qaban. Waan ati har'a fidduufi miti. Waan ati har'a sii fi isaa walitti deebiftuu sii miti. Ammaan si duratti saddaa'ee allaa waan ajaa'ib si taatu laa. Yaa muqoffar si durattis kophaa deeman. Sazakkoon kuni galaana kuti hoomacha qabatanii jira. Waa'ee waraqaa tana si yeroo hedduu hin teefi ni kiyyaan bar sammuu fayyaan qabdu. Alhamdulillah, Garuu bara malee. Doktara akkamitti caalabdee fi Akkan itti dhalagee immoo. Ka akka Shaarukhaan kana ka Rabbi rahmata haa godhuu fi saahiba isaati jira Salmaan. Salmaan Kaan faa. Isaan kanarraa irra qama isaanii yuutuba isaanii jala seenee harkifadhee afaan Arabaa waan beekaniif waan waliin turjumaannuuf afaan Arabaatiin walitti dubbannee nama kanarra ture nama kana ture isaan sanii filima hedduu dalagaa ture. Ati immoo filima daleessuu deemte moo dubar amaliyaa matti sammuu. Amaliyaa sammuutiin godhuu deemu ka isaan saniitu daktoora ifii xalabatan ka ajaa'ibaa qaban ka kophaa maaliif waan addunyaa tanarratti immoo xiqqaa xiqqoo ishee namnillee na harkee namnillee na beeku jiruuf na gargaarii yaa Salmaan keenya jeeniitiin akkasitti Salmaan waraqaa barreessee na erge. Doktora yeroo tana amma asitti argamurra doktorri isin amma inni ergee fi xalabattee dhufte kuni dandeettiin isaa olaanaa. Ay duba maal zakkoon nama akka keetii kana ka qabu galatamaa wallaan. Sanii anaa Silaa galata si haa godhu. Anaa doktora. Dhimma kee bira kuttee. Biyyaafuu doktoraati. Isin galata isarraan eeggattu haa. Fidmeet. Biliseef kan himee galmee kan. Waan akkas hin jenne furmaata. Laa dhageessiif. Atuu doktoreetii tana si garaa sii kanne. Ani jarri maa naa kanne boo obboleessa kiyya dalagaatii jaa naa kanne. Duba atuu doktora maal Ani doktora iyyaati hawai doktora sammuuti. Reefu sinutti himu jirra. Reefu caalaa maal siin jee. Doktora onneedhaa kalee wal'aanuu hin danda'u. Kalee wal'aanuu hin danda'u siin jee. Har'a ammoo maqaan isaa hundi asirra dhufteeti jirti. Faasiisaa. Kun oolaa. Hazakkoodha. Akkanatti argi. Galmeen tasaa tana Tasaa. umrii isaadhaa guyyaa amaliyaa seenuu fi kan hundaa'u. Isaa fi fakkaattota akka isaati adeeroo kun. Ajaa'iba. Guututti galmeen asirra galtee jirti. Seenuuf qabda. Seenuu qabda. Sa furmaata. Amaliyaa dirqama ni seentaa ni seenta zakkoo. Yoo gartee kimiyaanis amaliyaa si hojii feete miilli waa xiqishoo irra rarraa jettanii irratti rarra'u. Irraa hin qoncisuu deema. Aisha. Waa caalaan irraa qoncise waan irraa qoncise caalaa gaagaliitu manurraa qaqqabadhu intala wallee jaalalaatti kayan akka isin ta'u jirtu hin beeku. Mee haasawa har'a bira haasawa isiniif hin dhiisanii. Lakki har'a haasawa. Hoomee bilise. Isiniif hin dhiisee. Duba Achumaan. qoy akkasii miti. Waraqaan ati baantus. Aisha. Tamanaa taati baantus. Chaabbaan naa dhaame. Habiibii naa dhufe. Way mataan si wareerin. Biyya namaa keessa ganamuma fiitiin nama hidhata. Na dhiyaachutti hin jirtu. Laa. Ni gaba. If warees. Addaa if koti. Waraqaan irra naa dhufte juwaajee markaza kaayatii waraqaa si garsiisu jira gaa. Dhumattee jirti waraqaan. Akkanaati. Qoy akkasii.